Yaa obboleettii tiyyaa, dhagayaa obboleessaa, biyya duniyaa yeroo gabaabduudhaaf teessa. Har'a ooltus boruma dhiiftee deemta keessa, namarraa godaanaa taayitaan fixeensa. والخاشعين والخاشعات, warra Rabbiif gadi jedhanii bulan dhiirarrallee dubartii irrallee, ammas warra saddaqatan dhiirarrallee dubartii irrallee, warra sooman dhiirarrallee dubartii irrallee, warra qaama saalaa ofii haraamarraa tiisan dhiirarrallee dubartii irrallee maaltu jedhare? أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kennaan kana olii eessa jira يا أخي? የትኛው ስጦታ ነው ከዚህ የበለጠ? በቀጥታ ወንዱን ሴቱን ሳይለይ በእኩልነት ካስቀመጠ ከአላህ የበለጠ የለም። ለዚህ አላህ ምን ይላል? ሙስሊም የሆኑ ወንዶችና ሴቶች፣ ሙእሚን የሆኑ ወንዶችና ሴቶች፣ ለአላህ ታዛዥ የሆኑ ወንዶችና ሴቶች፣ እውነት ተናጋሪ የሆኑ ወንዶችና ሴቶች፣ የሚታገሱ ወንዶችና ሴቶች፣ ለአላህ የሚተናነሱ ወንዶችና ሴቶች፣ ሰደቃ የሚያደርጉ ወንዶችና ሴቶች፣ የሚጾሙ ወንዶችና ሴቶች፣ ብልታቸውን ከሐራም የሚጠብቁ ወንዶችና ሴቶች፣ አላህን የሚዘክሩ ወንዶችና ሴቶች ምን አለ? أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما። አላህ ትልቅ ምህረትና ትልቅ አጅር ሊሰጣቸው አላህ ቃል ገብቷል። Bishaan tiyya sannaa fi dhiifama wajji, abbaayya afaan na gogaa jira. Rakkoon qabu miree, dhiifama gootan isinillee yoo fut jedhe afaan haasaa yoo dheeressan hin goga waan ta'eef, xaxxaa afar xaxxaa akkanaan hin jenne, akkanuma wanni makiyya kana jalatti wanni jedhu fut jedhaa dhiifama. Obsa irratti tapha tokkotu jira. Obsa kana namni martuu wayita dahoo aslii lafa jiru obsama waliin je'a. Gaafa tokko sheekuma akka kiyyaa kana kophee haarawa bitatan, special kophee maal fakkaatu kana ምን የመሰለ ጫማ ገዙና ውጪ ላይ አስቀምጦ ወደ ሚህራብ ገብተው ሰግዶ ጨርሶ ሲወጡ ጫማው ተሰረቀ። Yoo isaan salaachisanii ishaa'ii gadi ba'an kopheen hatame. Jennaan sheeyni lolan zabanyoota fi warra waa eeguutti, maalin akkamitti hatama kopheen akkana jiru, akkamitti sheeka sabbara, maal asli sabriin hin barsiisne jennaan, ይሄ ከሰብር በላይ ነው ጃን ሼህ። አዎ ይሄ ከሰብር በላይ ነው። Kophee dheengadda kan argitanii birrii guddaan bitame akkamitti bada jedhanii. Kanaaf wayita nurra gahe obsuun barbaachisaadha jechuu. Kanallee ammallee gaa jechuun haasawa keessatti akka isin hin mukoofne waan tokko tokko jedhaa deemna. Ammallee obsatti misirroo haaraya dhiiraaf dubartii wal jaalatanii karaa Rabbi jaalatuun wal fuudhantu jira። ወንድና ሴት ትክክለኛ በሆነ መልክ አላህ በሚወድ መንገድ የተጋቡ ነበሩ። ልጅቷ በጣም ቆንጅዬ ነበረች። Namni martuu akka Rabbi isa uumetti bareeda። ቆንጅዬ ነበረችና የወጣላት ናት። Inni immoo fungaa qaallichi funyaan akkuma aliif ba'a kana jala dheerata, መዘዝ ያለ ነው አፍንጫው። እሷ ቆንጅዬ ናት። ተጋቡና መጡ። Hin galanii hin galateeni akkas isii gwaada ol seensisee saalihoonitti sujuuda shukriin godhe. Qaallichi mirqaaneetuma Rabbi isii bareeda tana naa kenne jedhee sujuuda shukrii yoo inni godhe, achuma shalal jedhaa, isilleen gamana jedhaa gamana godhataa gabbaateet أنا وأنت في الجنة jetteen. እኔና አንተ የጀነት ነን፣ ይሄ ተወስኗል አለችው። Anaaf ati warruma jannata Rabbi nu uume jetteen. Akkana jedhin, eessaa nuu fidde kana jeenim jennaani hin jetteen, فأنت أعطيت مثلي فشكرت jetteen. Ati ana bareedduu tana na argatteet Rabbii isii tana naa hire jettee Rabbii kee galateeffattee jeen jetteen. Hayyee, ani hoo ka ufitti ay deebite amma, فأنا أوتيت مثلك فصبرت, ani immoo fungaa akka keetii kana musiibaa Rabbi natti buusati dhimma itti sabbare jettee. Waan biraa ka biraa bareeda soqan jenne. Kanaaf sabriin karaa garagaraatiin jira jechuudha. Yoo jaarsa foormii hin qabne illee ka argatan ta'e, alhamdulillah, Rabbi makana naa hire jedhanii irrumatti shakkaratu barbaada, ka dhiirallee ka dubartillee jechuudha. Akkuma fataa jettaniif tana jedhe, itti deebina kara mata duree kenna. Kanaaf islaamummaan فسوى في قاعدة الثواب والعقاب. Adabbii keessatti illee Rabbi wal qixxeesse dhiiraaf dubartii. Maal yoo jedhu, ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات. Rabbiin adabuudhaaf jira. Eenyuun? Warra munaafiqa ta'an dhiirarrallee dubartii irrallee. شوف, dhiirarrallee dubartii irrallee አስመሳዮችን አላህ ሊቀጣቸው ነው። ቅጣቱ የሚቀርላቸው ነገር አይደለም። አስመሳይ በዛሂር ደረጃ እስልምና እንዳላቸው አስመስለው ውስጣቸው ውስጥ የኒፋቅ ባህሪ ያለባቸውን። ወንዶቹንም እንቀጣለን ሴቶቹንም እንቀጣለን። Dhiirallee ni adabna, dubartootallee ni adabna jee Rabbiin. والمشركين والمشركات, warra Rabbitti waa makan dhiirarrallee dubartii irrallee adabuuf jirra jee Rabbiin. شوف, akkuma reef sawaaba keessatti walqixa ta'an, adabbii keessatti illee walqixa. ቅድም በሰዋብ በአጅር እኩል እንደሆኑ ሁሉ በቅጣትም እኩል ናቸው ማለት ነው። Inni biraa, dubartii Rabbi sadarkaa kenneeti haadhummaadhaan isii kabaje. Intala nama tokkoo ta'uun isii kabaje. Obboleettii ta'uun isii kabaje. Adaadaa ta'uun isii kabaje. Haboo ta'uun isii kabaje. Karaa garagaraatiin Rabbi isii kabaje. Mee kabaje kanallee Qur'aana irrallee ilaalla, hadiisa irrallee ilaalla. Yeroo tokko hadiisa Abii Umaamatu baasee, Imaamu Ahmaditu argitanii odeesse, sahiha jedhanii ni jiran. أن فتى شابا, የሆነ ወጣት ጠጠር ያለ ሁለመና የሆነ፣ ነቢዩ አስተምሮት ዳዕዋ እያደረጉ እያሉ፣ ረሱል osoo ዳዕዋ godhaa jiran, የግል ጥያቄ አቀረበ ለረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። Gaafii dhuunfaa gaafate ረሱላ። شبابا, dargaggeessa ወጣት ነው። ምን አላቸው? يا رسول الله አላቸው፣ ائذن لي في الزنا። ጨዋታ የድብብቅ አያውቁም ሰሃቦች። የአላህ መልእክተኛ ሆይ፣ እኔ ከሴቶች ራሴን መቆጠብ አልችልምና ዝሙት እንዲሰራ የግል ጥያቄ ነው፣ ይፈቀድልኝ jedheen. Maqaan isaan tuqamne jennaan, ummanni bira jiru nama hedduu gorsaa jiran, rasuulli فزجروه, maraata mataxxashti jedhe, akkamitti kana dubbatta jedhee, kun kaballaa kun dhiitoon dhayuuf itti deeme. Deemnan rasuulli لا لا, muhmuh, dhiisaa jedhaniin. ادنوه مني jedhan rasuulli عليه الصلاة والسلام. Mee asnatti dhiheessaa jedhan rasuulli. Isaa gaafii akkanaa gaafate, aynaa dhiheessaa, mee dawaa kenninaafi haa dhiyaatu. اقرب, አቅርቡት ወደ እኔ አሉ። ዝሙት ፍቀድልኝ ነው ጥያቄው። አቀረቡትና ነቢዩ አጠገብ ቁጭ አለ። ስል ምን አሉት ነቢዩ? ቁርአንም አልነገሩትም፣ ሐዲስም አልነገሩትም። Hadiisallee itti hin himne, qur'aanallee itti hin himne. Maal jedhaniin? Haadhan itti dhufan, haati jabdu. በእናት በኩል መጡ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። أفتحبه لأمك አሉት ነቢዩ። አቦ waan amma gaafatte kana፣ አሁን ያቀረብከውን ጥያቄ በእናትህ ላይ ቢፈጸም ትፈቅዳለህ ወይ ብሎ ጠየቁት ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። አቦ jedhaniin, waan amma godhuuf yaadde kana haadha tee, aayyoo tee በእናትህ ላይ ይሄ ነገር ቢፈጸም ምን ያህል ትቀበላለህ? ምን ያህል ትወዳለህ? ብሎ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ጠየቁት። Haati jabduu kaa eenyu birattu yoo nama dayyuusee ta'e malee, maal jedhee rasuulan? فداك أبي وأمي يا رسول الله, والله yaa nabii Rabbii, Rabbiin bakka keessan fidaa ana haa godhu, gochi akkanaa kun haadha kiyya irratti hin godhamu jedhee rasuulan ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ይሄ አሁን የተባለው ነገር በእናቴ ላይ ፈቃደኛ አይደለሁም አለ ለነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ለምን? እናት የተከበረች ስለሆነች ነው። Haati ulfaattu waan taateef, haadha tiyya irratti Rabbiin bakka keessan na haa dhabamsiisu, wallaahi haadha tiyya irratti wanni akkanaa hin dalagamu jeen. Rasuulli maal jedharree? ولا الناس يحبونه لأمهاتهم jedhani. Maarree atillee haadhuma namaa wayii irratti kana yaadde, namni kamuu akkuma haadha teetitti ati hin eeyyamne, namni eeyyamu hin jiru jedhanii rasuulli alayhi salaatu wassalaam. ወሰደ, ተቀበለ, hin fudhate. Hayyee, أفتحبه لابنتك jedhaniin ammallee rasuul. أفتحبه لابنتك, intala teeti hoo, አንተ አሳድገህ አሳምረህ የሆነ ደረጃ ላይ ለማድረስ የፈለግከውን ሴት ልጅህን ይሄ ነገር በእሷ ላይ ቢፈጸም ፍቃደኛ ነህ ወይ ብሎ ጠየቁት ነቢዩ። Intala ati argatte, barsiiftee, qaraasiftee, heerumsiiftee, sadarkaa guddaa wayiitiin ati gahuu barbaaddu, osoo intala teeti irratti wanni kun godhame jaalattaa jennaan, لا yaa nabii Rabbii, Rabbiin bakka keessan na haa dhabamsiisu, wallaahi intala tiyya irratti illee kun dalagamu hin jaaladhu jeen. Rasuulli maal jarre? ولا الناس يحبونه لبناتهم, namni birallee intala ufii irratti wanni kun dalagamu namni jaalatu hin jiru, ree atillee intaluma namaa wayii irratti kana yaaddee jedhaniin. Hayyee, bira taransanis أفتحبه لأختك jedhaniin rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Obboleettii te ta wajjin dhalattan, ta argitanii obboleettii taate tee taate, obboleettii tee irratti yakki akkanaa kun dalagamuu hoo jaalattaa jedhaniin. Wallaahi Rabbi bakka keessan na haa dhabamsiisu, hin jaaladhu nabii Rabbii jeen. شوف haga inni ulfaatu. Hayyee, أفتحبه لخالتك وعمتك jedhaniin. الخالة بمنزلة الأم, takka takara haadhaa kaalaa jedhamti jechuun afaan Oromiffaatillee garaagarummaa qaban na fakkaate. Argitanii adaadaa yookiin haboomo maal jedhaniin, takara abbaatiif haadhaati. على كل حال adaada makara marattu, adaadaa ta'e irratti wanni kun godhamuu hoo jaalattaa jedhaniin rasuul. Lakki yaa nabii Rabbii hin jaaladhu ፍቃደኛ አይደለሁም አላቸው። በአክስትህ ላይ ትወዳለህ ስሉት ፍቃደኛ አይደለሁም አላቸው። Hayyee ብሎ ረሱል ቀረብ አደረጉትና اللهم اغفر ذنبه وأحصن فرجه اللهم اغفر ذنبه وأحصن فرجه واغفر ذنبه አሉ ረሱሉ ያ Rabbi jedhaniin gurbaa kana shabaaba kana zambii as dura dalagee jiru yoo qabaate yaa Rabbi araaramiif, qaama saalaa isaa haraamarraa yaa Rabbi tiisii jedhanii du'aa'ii bareedatan akkana qabatanii rasuulli du'aa'ii godhaniif. Sahaaban warri gaafsa wajji jiru maal jedhan? Ka gaafa duraa zinaanaa eeyyamaa jedhee rasuula gaafate. فما رأيناه يلتفت إلى النساء. Akkana garagalee isaa dubartii ilaalu arginee hin beeynuu jedhan. شوف gorsa rasuula. Osoo garii ta'e hoo bakakkaa sareen si haa nyaattu filxiin gadi baasaa jenna osoo nu taate. Rahmata rasuula arga. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Aalama kana maa jallata eenyu ergame? Namni biraa eessaa dhufa? Rasuulli maraafuu rahmata. Dhiirafillee rahmata, dubartillee rahmata, xiqqallee rahmata, guddallee rahmata, bineensotallee rahmata rasuulli عليه الصلاة والسلام። وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين። ነቢዩ እዝነት ናቸው። ለወንዱም፣ ለሴቱም፣ ለትንሹም፣ ለትልቁም፣ ለእንስሳቱም፣ ለሁሉም እዝነት ናቸው ነቢዩ صلى الله عليه وسلم። Kanaaf bifa saniin haadha kabajaa guddaa kenniteef haadharraa achi dhayne beeka. Haadha ulfinna guddaa kana argitanii kenniteef. Qur'aannis maal jedha? Rabbiin Qur'aana keessatti haadha hin jabeesse. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Ilma namaa kanuma dhaabnee jira akka haadhaa tola ooluu jedha Rabbiin. Maali rakkoo maali wanni haadhaaf tola ooluuf jennaan حملته أمه وهنا على وهن. Rakkoorraa rakkotti uf kennaa ilma kana baattee guddistee jedha Rabbiin سبحان الله. Garaa ofii keessatti gaafa sa'a ulfa እርግዝና በነበረች ሰዓት ጎንበስ ቀና ማለት ለራሷ ፈርታ ሳይሆን ለልጁ ጥንቃቄ ስታደርግ gad jechuuf ol jechuu keessatti of eeggannaa goote haati. Akkasuma mootu وهنا على وهن وفصاله في عامين hoosisaan amata 2 yeroo kana mara irratti fincaa irratti argitanii waan mara godha wajjumaan ajoofteet akka ammaa kana ka bambarsi moo maal jettanii warri wanni itti xaxagganan kun hin jiru duraan irrumatti udaanaa irrumatti fincaayaa እየሸናባት ምን እያለ ከሱ ጋር በክታ ሸታ የምትሄድ እናት ናት እነት ማለት። Kanaaf haala kanaan isa guddiste jedha Rabbiin. Kanaaf tola ooluun isiidhaa barbaachisaadha jedha. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير jedhaan Rabbiin. Anallee galateeffadhu, haadha abbaa keellee galateeffadhu jedha Rabbiin. Dhaamsa ilma namaa cufaaf godhu dhiirallee ta'innaa dubartii. ለዚህ በዚህ መልክ አላህ ሴቶችን እንደ ሴቶች አከበራቸው፣ አላቃቸው፣ sadarkaa kana kenneef Rabbiin። Ammas rasuulli hin gaafataman ነቢዩ ተጠየቁ። من أحسن الناس بحسن صحابتي يا رسول من أحق الناس بحسن صحابتي يا رسول الله? Yaa nabii Rabbi, namni ani na ilma namaa keessaa tola itti ooluu qabu eenyu jee sahaban tokko gaafate. Gaafannaan deebii rasuulaa eega. ለማን ነው እኔ በጎ መዋል ያለብኝ ብሎ አንዱ ሰሃባ ነቢዩን ጠየቃቸው jennaan rasuulli maal jedhan? Nama keessaa jedhanii jedhee gaafate gaafataan. قال أحق الناس ilma namaa keessaa ka haqa argitanii ati tola ooluu fi itti haqa qabu أمك jedhaniin rasuul እናትህ ናት haadha keeti jedhaniin። ثم من? ከዛስ ቀጥሎ ብሎ ጠየቃቸው። قال أمك አሁንም እናትህ ናት አሉት ነቢዩ። Haadha keeti jedhaniin ammas lamman። قال ثم من? Eegasii hoo jedheen rasuulan። قال أمك ammallee haatati jedhaniin rasuul yeroo sadii። قال ثم من? Eegasii hoo jedhaniin። قال ثم أبوك achi booda afraffaa irratti abbaa keetii tola ooltaa jedhaniin rasuulli. Hagana islaamummaan qur'aanni sadiisis dubartoota haadhaa bakka guddaa kana kenne. Laakiin namni hedduu beekee kan itti fayyadamaan jiru haawwota kenna ka lubbuun jiran Rabbi umrii nu haa dheeressu, ka karaa akhiraa deeman Rabbi itti haa araaramu. Dubartiin haadhummaan kabajamtuudha. Ragaa baay'ee keessan deemnu yeroo waan hin jirreef. Inni biraa intala nama takkaa ta'ulleen dubartiin kabajamtu የሰው ልጅ ሴት ለዚህ የሆነ አካል ልጅ መሆን በመሆኗም የተከበረች ናት። ነቢዩ ምን አሉ? من ابتلى من هذه البنات بشيء كن له سترا من النار። ሴቶችን ማሳደግ እንደ ወንድ አይደለም። ብዙ ምክር ይፈልጋል። ብዙ ነገር፣ ብዙ ጥንቃቄ ይፈልጋል። ብዙ ክትትሎችን ይፈልጋል። በሴቶች ማሳደግ የተፈተነ ሰው አሉ ነቢዩ صلى الله عليه وسلم። ሴቶችን በማሳደግ የተፈተነ ሰው كن له سترا من النار يوم القيامة ነገ ቅያማ ቀን ከጀሃነም መጋረጃ ለዚህ ከጀሃነም እንዳትነካው ሰበብ ትሆንለታለች አሉ ረሱሉ صلى الله عليه وسلم። Walii eeyyamnee mireefuut jechuu ayyee. Kanaafuu intala nama tokkoo ta'ulleen kabaja qabdan jechuudha. Sadeessatti haa deemnu baay'ee. Rasuulli hadiisa biraa keessatti illee namni ijoollee durbaa sadi guddisee jedhan, irratti obsee, isaan uffisee, isaan nyaachisee, kunna lahu hijaaban minan naar, sababa saniin Rabbiin jahannamiin jaraa hijaaba isaa godha jedhanii dubbatan. Ta biraa ammallee Rasuulli dubartoota bakka yoo kennanii maal jedhan? Akkanumaan kama dhufetti kennaa hin jenne Rasuulli. Lagaa bichaa mattoo lafallagaw hullu መስጠት የለባችሁም አሉ ነቢ። ታዲያ ለማን ነው የሚሰጠው? ኢዛ ጃአኩም፣ ለቤተሰብ ነው ይሄ። ኢዛ ጃአኩም መን ተርደውነ ዲነሁ ወኹሉቀሁ ፈዘውጁህ ኢላ ተፍዐሉ ተኩን ፊትነቱን ፊል አርዲ ወፈሳዱን ከቢር። ቤተሰብ ነው፣ ለእናት ለአባት ሴት ልጃቸውን ሲጠይቁ ዲን ያለው ሰው፣ ኢዛ ጃአኩም መን ተርደውነ ዲነሁ፣ ጥሩ እምነት ያለው፣ ጥሩ ስነ ምግባር ያለው፣ ማስተዳደር የሚችል አካል መጥቶ ሴት ልጃችሁን ከጠየቀ ዳሩ አሉ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ይህንን የማታደርጉ ከሆነ ከባድ ፈተና ይፈጠራል አሉ ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። Rakkoo guddatu uumama. Kanaaf dubartii namni diinii qabu, nama amala gaarii hojjetee isii jiraachisuu danda'u yoo dhufee isa gaafate, waa takka akka duubatti hin jenne itti kennaa jiran. Garuu haa ta'u, amma ayyariin hedduu wanni ilaalamu maaltu jira seetan? ከየት ነው? የት ነው ያለው? አረብ አገር ነው? አሜሪካ ነው? ጀርመን ነው? Kanarratti waa tokko qissaa takka isinitti hima። Gurbaan tokko shabaaba ወጣት ነው። ከአሜሪካ ነው የመጣው። አጋጣሚ ሆኖ ቀጥታ jaarsalleen erganne abba mucattiititti kallattima bilbila isaa barbaadee itti bilbile። የልጅቷን አባት በቀጥታ ሽማግሌም አላከም፣ ደወለለት። Hin bilbilee bilbilaan "Assalaamu alaikum, abbaa Jaafar" jeen. "Akkam jirtan? Nagaha? Alhamdulillah. Eenyu ree? Eessaa bilbiltan?" jennaan, "Nan beeytanii, uf dura wal baranna. Intala teessan barbaadee fuudhuu kajeelee, kanaaf kallattima isin gaafadhee" jeen. Akkana jedhe ቀጥታ ማንም መሀል ሳይኖር ራሱ ጠየቀ። ዶራሉን ተማምነዋላ jennaani abbaan amma lolan። "ምን አይነት ባለጌ ነው? ፈጣጣ ነው ይሄ። እንዴት ቀጥታ ሽማግሌ አይልክም? እንዴት እንዲህ ትጠይቃለህ?" jeen። "አይ ጋሼ፣ አባቱ አባባ ተረጋጉ" jeen። "የመጣሁት እኮ ከአሜሪካ ነው" jeen። "Jedhi kaa haajaan kee hin ba'a" jeen። "ጀረ በላ ሀጃ ይወጣል፣ ምንም ችግር የለም።" አይ ዶላር kana ayyariin doolaara maal isinillee amma yoo ayyariin hedduu wal qabate kama doolaara kana warri hin heerumin jechuu ka biraati miti. Kanaaf humaa rakkoon hin jiru, hin haajan hin baay'een manguddichi doolaara jechuu. Kanaaf Rasuulli maal jarree? Doolaara qabaatee yoo akhlaaqa gaarii hin qabaatin, doolaara qabaatee islaamummaa yoo hin qabaatin, doolaara qabaatee masjidaa yoo wal hin beekin, doolaara qabaatee Rabbii yoo walitti wal hin beekin, wallaahi miskiina leestiroo Rabbii hin beekutti heerumutu irra wayya. Akhiran nama bada waan ta'eef. Kana dubartoota ijoolleedha kana dhaamanii jechuudha. Ta biraan mootu በጣም ልዩ የሆነ ሀዲስ ነው። Yeroo tokko ammas አንዲት ሴት ወደ ነቢዩ ቤት መጣች። አኢሻ ነበረች በቤት የነበረችው። ስሞታ መጣች። Himannaa dhufte። አኢሻ mana jira። "Maali rakkoon kee?" jettee gaafatte። አኢሻ "ምንድነው ችግርሽ?" ብሎ አኢሻ ጠየቀች ልጅቷን። "ችግሬማ አባቴ ለማልፈልገው ሰው ልድረኝ ነው፣ ይሄ ነገር እንዴት ይታያል ብዬ ነቢዩን ለመጠየቅ ነው የመጣሁት" ብላ ለአኢሻ ተናገረች። አየ ለአሁኑ ነቢዩ ቤት የሉም፣ እስከሚመጡ ድረስ ጠብቂ ብላ አቆየች ቤት ውስጥ። Hin tursiiste mana keessa haga nabi dhufanii jette። ነቢ hin dhufanii gaafii dhufii dhiyeessite። ነቢዩ መጡ፣ ጥያቄዋን አቀረበች። ምን አለች? "ያ ረሱላላህ" አለች፣ "እኔ አባት አለኝ። አባቴ የማልወደውን፣ ያላፈቀርኩትን፣ ያልወደድኩትን ወንድ ልጅ ለዚህ ልድሩኝ ነው ያለው" ለወንድሙ ልጅ እንዲህ ብላ ተናገረች። ስትናገር ምን አሏት ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም? فدعا رسول الله والد الفتاة፣ አባቷን ጠሩ ነቢዩ። ውሳኔ ሊሰጥ ነው አሁን። Abbaa mucayyoo yaaman ረሱልሊ። وأخبره أن يجعل الأمر إليها። "Abbaayye" jedhaniin, "abbummaan akkuma jirutti ta'ee, yoo isiin nama diinii qabu, nama argitanii shari'aa wal hin dhabne, islaamummaa wal hin dhabne jaalatte." Jaalala jechuun kun immoo wanni wal fuudhaan ala jiru cufti isaa jaalala hin jedhamu, kasaaraa jedhama malee. Akkanaan wal hawwuu, fuudhuuf wal kajeeluu jechuu. Wanni shari'aan baanaa jiru maal jaalirree? Rasuulli yoo intalatee tana nama isiin hin jaalatinitti dirqamsiistee heerumsiisu. Ajjeesuu hin dandeettu jedhanii Rasuul alayhi salaatu wasalaam. አስገድደህ እሷ ያልወደደችውን ልትድራት አትችልም አባትም ብትሆን አሉት ነቢዩ። ከዛ فقالت الفتاة mucattillee mucatti hikmaati maal jetteen maarree jetteen قد أجزت ما صنع waanna abbaan kiyya jedhe hojirra oolchaa jetteen kama inni na jaalate sanitti heeruma garuu dubartoonni mirga qabaachuu isaanii mirkaneessuuf gaabiif dhufe malee aabboo kiyya diduufi miti jette immoo eegasii achi booda subhaanallah. ሴቶች ለዚህ የፈለጉትን እንጂ በግድ መዳር የለባቸውም። ይሄንን ለማስተማር ነው ለጥያቄ የመጣሁት እንጂ ለግሌ አይደለውም። እኔ አሁን አባቴ የወደደልኝን ወድጃለሁ jettee lafa keetti akkana yoo jedhan immoo shirri shirri makaabbaan quban qabne argitanii araada fi wanni keessa bakka hayi mari mirgi ka isaaniiti jedhanii sanii miti dubbiin karaa sirrii ta'e yoo dhufe jechuudha. Sagantaan dheeraadha yeroon deemaa jira. Nashaan illee akkasuma jira haa ta'u irraa bu'uuf deema. Ammallee waa tokko isinii hima. Dubartiin kabaja kana mara osoo qabdu immoo waan jarri akka waan har'a qiyaamaan dhaabatteetitti jibban tokko jira immoo akka qiyaamaan har'a dhaabatteetitti. Qur'aana aayaa san dubbatullee abboo gariin osoo danda'amee aayaa san keessaa baasanii warri jedhullee jiru. Maaliif yoo jettan qur'aana dubbate anaa miti. فانكحوا jaara warra dhiiraa dubbisaa jira amma isinitti isin haa beeytaniif. فانكحوا garuu immoo waallee isinitti hima. فانكحوا fuudhadhaa jea ما طاب لكم dubartii isinitti tolte fuudha. Dubartiirraa ta isinitti tolte fuudha. Meeqa jennaan مثنى je anaa lama jee rabbi dubbate. Jennaan asirratti nama alimaa tokkotu maal je ይሄ ቁርአን ሲቀራ ሴቶች ኃይለኛ ነገር ይገጥማቸዋል አለ። مثنى yoo inni lama jedhu bidin jedhan bakkuma jedhan lama jedhe biyyeen naa nyaatu lama jedhe jedhanii rifatan jedhan. وثلاث ሶስት ሲል ደግሞ ሶስት ሲል ድንግጥ ይላሉ አሉ። رباع ሲል faint ይነቅላሉ አሉ። በቃ biyyi badee maaltu jiraame dubartiin afur walitti dachaatee jedhanii faint manaqqalan jedhan. Asirratti immoo takka isinii hima. ቂሳadha የሆነች ሴት ናት። ባለቤቷ ሁለተኛ ለመጨመር ፈልጓል። Barbaade dabalatu ufii sodaate akkuma amma isin sodaachistan kana mana sodaate maal jeerre system wayii uume እናቴ ባለቤቴ ውዷ ባለቤቴ ቆንጅዬ ባለቤቴ የዋ ሄደን ከፈርሽለተ kana baay'isa ቆንጅዬ maaliyye jetti baay'ise kana ምንድነው jette maalumatu argame har'a jetteen jennaani أمير المؤمنين አሁን አገርን የሚያስተዳድሩ أمير المؤمنين አንዳንድ ሴት ያገቡትን ወንዶች እየረሸኑ ነው ያሉት። ከምሞትብሽ ደግሜ አብረን ብንኖር ይሻላል። Dubbii kana murtii itti kenni jeen abbaa warra miskiinni rabbi rahmata haa godhuufi. Jennaan maal jetteen cululleen wallaahi karaa rabbii keessatti shahiida ta'i malee narratti himan daballe jette. አዎ በአላህ መንገድ ውስጥ ሸሂዱን ምንም ነገር የሚጨመር ነገር የለም jette hagana garaa jabaatanii bar እና ይሄ ነውና على كل حال rabbi isinii warra sagantaa bareedaa miidhagaa kan akkasuma warri karaa argitanii social mediaatiin Facebook irratti hordoftanillee itti fayyadamaa jennaa isiniin as jirtanillee fayyadama akkasuma booda immoo miidiyaawwan garaagaraa irrattillee isiniif dabra waan ta'eef bifa saniin fayyadama isa xumuraa waa jedhee bu'aa kanaaf sunillee ammallee dubartii takka manguddoodha sanuu manguddoo umrii achi oofanii jiran shee inni dubbate waan jannataa gandi jannataa ganda milkiiti gandi jannataa ganda nagahaati gandi jannataa ganda akkanaati gandi jannataa ganda ni'imaati jedhee dubbate oofee oofee achi haa ta'u malee warri jannataa kun warra lama fuudhutu jira warra 72 fuudhutu jira jennaan manguddoon jette jedhan. ሼትች dura gandi jannataa ganda nagahaati ጀነት ሀገር የሰላም አገር ነው፣ የጸጋ አገር ነው፣ የኒዕማ አገር ነው እያለ ሶስት ሁለት የሚያገቡ አሉ፣ ሰባ የሚያገቡ አሉ ይላል እንዴ akkana jedha. Ganda masaanuun keessa jirtu nagaa maaltu jira gandi ganda bixibbixiiti gandi ganda booksiti jedhee himu akka gandi ganda jannataa nagaa jedhee himu jette jedhanii akkasii haala maraanuu jajjabaadhaa sagantaa akkanaa immoo insha Allah ustaazota keenya ciccimoo tasa ta'ee guyyaa har'aa nurraa hafanillee yeroo biraatitti yoo rabbiin fedhe jama'aa daarul arqam wajjiin nullee miseensa taanee akka ramadaana duratti illee ramadaan insha Allah sagantaa bifa kanarra bareedaa ta'u yoo addaraashni kunis. Argitanii nuu eeyyaman jennee yaanna. Bifa kanaan sagantaa babbareedaa isinii akka dabarru goona. Ammaaf gaa yoo tapha keessatti ka dogongorullee ta'e dhiifama gootanii waan keyrii ta'e qabadha. Taan immoo isumaan babbashannanaa karaa galaa jechaa fi wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Inni biraa insha Allah shukriin ka Rabbiiti, ji'a 2 moo 3 na dhukkubee ciisaa ture. Har'a immoo kunoo bifa kanaan fata zana tsadaa jedhee deebi'ee jira. Miidiyaa fi madrakitti illee deebine, warri dhibeen beeytanillee fayyuu asumaan mirkaneessaa jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kanaaf ammallee du'aa irra godhaati. Amiin jedhaa. Umrii isaanii Rabbi haa dheeressu. Umrii isaa Rabbi haa dheeressu. Ilmii isaanii guutuu Rabbi haa dabalu. Ammallee afaan isaanii Rabbi haa dheeressu. በመከራ እናት ወልዳ ልጇን ዛሬ በሱ ስትሰደብ፣ በመከራ እናት ወልዳ ልጇን ዛሬ በሱ ስትሰደብ።